Injifannoon gama siyaasaan argame dinagdeen utubuuf warraaqsa dinagdee labsame keessatti hirmaachuun ga'ee sabummaa bahachuuf hojii qonnaa, maanufaakcharingii, daldala waliigalaa, alergii fi alaa galchuu dabalate hojiilee adda addaa irratti bobba'u miseensota aksiyoonichaa fi naannoo keenya fayyaduuf aksiyoona hayyoota fi qaamolee humna jijjiiramaan ijaarame falaa furmaata fiduuf mul'ata dheera qabate haalduree xumuree hojiitti galuuf aksiyoona gurguratti argama. Waldaa aksiyoona oomishaa fi daldala waliigala gurmu gatiin aksiyoona tokko qarshii 2,500 yoo ta'u qoonni xiqqaan lama guddaan 120 yookaan qarshii 5,000 hanga 3,000 bitachuu dandeessu. Gurmuu milkiitii waldaa aksiyoona oomishaa fi daldala waliigala gurmuu.